Dhiira 8 waliin halkan tokkotti ciiseera. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanin dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyya kutaa 1 kaasee haga 7tti seeraan maatii koo biratti baradheera. Sanaan booddee garuu jaalalli na qabee barnoota addaan kuteen fedhii haadhaaf abbaa koo maatii koo malee gaa'ela otoo hin uumiin jaalallee koo waliin jiraachuun jalqabe. Dubbii araaraa ergan ani fudhatameeyyuu maatiin koo waan didaniif sanarratti anatti waan baay'ee qabamaniif maatiidhaan walitti bu'insi eegale. Kana hundumaa kan ta'aniif immoo maatiin koo anaaf kan isaan qopheessan nama biraa ture. Ani garuu nama isaan anaatiin qopheessaniitiif heerumuudhaafis ta'e waliin jiraachuudhaaf fedhii tokkollee hin qabu. Anaa fi maatii koo gidduutti sababa kanaaf jalqabuma yeroon bira jiru rakkoo guddaatu uumamee ture. Maarree ani dideen naman jaalladhu waliin ba'een isa waliin jiraachuun jalqabe. Innis isaan sodaa gara magaala biraatti na fudhatee turtii muraasa erga waliin turree booda gara biyya hambaa kan deemuuf piroosesiin naaf eegalame. Yeroo kana gidduutti yookiin hangan isa bira turetti si'a 2 daa'imni gadameessa koo keessatti uumame. Haa ta'uutii garuu kaayyoo waliin guddachuu ani immoo biyya hambaa deemuu isaaf waan hin qabuuf si'a lamaan sanayyuu daa'ima sana gadameessa koo keessaa baaseen nan gate. Jaalalleen koo nama hojii ta'us hojiin harka isaarraa kan bareedu hojjetee jijjiiramuudhaaf bu'aa guddaa nama qabu waanuma fedhetti maallaqa baasuu kan hin barbaanne kaayyoo yookiin immoo karoorri ijoollummaadhaan qabate anaan illee kan na hawwatu anis karoora isaa keessatti of galcheen abbaa ijoollee koo borii isa gochuudhaaf hawwii fi fedhii guddaan godhadhe. Kanaanis imala jaalalaa bareedaa ta'e ijoollummaatiin waliin eegallee waan hunda jaalala keessatti kan argamu A, B jedheen isa harkatti eegaleen gaa'ela keenya maatiin keenya otoo hin barbaadiin akkuma maatiin keenyi na lolanitti akkuma isaatiinis biyya dhufnetti illee isa doorsisanitti gara biyya hambaan bahee. Biyya hambaa baheen walii galtee yookiin immoo haasoon kiyya ganamaa galgala jaalallee koo waliin malee maatii, hiriyaa, fira, aantee yooman waa ta'ellee wabiin godhu tokkollee hin qabu. Yoon rakkadhes, yoon gammades, yoon gaddes kan ani waliitiin dabarsu jaalallee koo kana waliini. Innis baay'ee akkana jaallatu, jaalala addaa akkanaatiif qabu yeroo hundaa guyyaa guyyaatti natti hima. Sagalee isaa otoo hin dhagahin buluu miti ooluun dhukkuba hamaa, dhukkubbii mataa baay'ee natti jabaatudha. Keessumaa yeroo neetworkiin cufamu, ifaan naannoo sanarraatii badu yeroo tokko tokko nan isan dhaba. Yeroon isa dhabe kallacha na dhukkuba. Hamman isa argadhutti baay'ee na dhiphisa. Waan akka killee yookiin immoo buphaa yoon xiqqoo itti bu'e na jalaatii cabu yookiin immoo bakka jiruutiin dhabu anatti fakkaata. Jaalalleen kiyya nama simboo qabu bareedaa dubartiin kamiyyuu jaalachuu kan ishee godhachuu dhiira barbaaddudha. Sanarratti immoo harkisaallee harka hojiidha. Maarree nama kanaan jaalalaan hidhameen biyya hambaa baheen baatii 3 guuteen mindaan kiyya seera qabeessaan baatii baatiidhaan naaf ergamuu erga jalqaberraatii kaasee karoora yookiin immoo kaayyoo waliin waan qabanneef maallaqa inni naan jedhe qofa of harkatti hambifadheen karaa Western Unionii gara isaatti ergaa. Baatii baatiidhaan otoo mindaan hin gahin na gaafata. Fuudheen galchaafi. Hangan waggaa 3 biyya hambaa keessa hojjedhee jiraadhutti rakkinni hubaan muudaan anaa fi jaalallee koo gidduu hin jiru. Haa ta'uutii garuu waggaa 3 booddee maatiin koollee natti haasa'uu jalqabanii natti araaramanii abbaan koo mana ijaarrachuu jalqaba. Yeroo abbaan koo mana ijaarrachuu jalqabu garaa isaa qulqulluudhaan akka inni natti araaramuuf maallaqa baatiidhaan hin argadhu baatii 3 walitti aanseen garaan maatii koo akkanatti hiikamuuf maqaa isaaniidhaan karaa Western Unionii maatii kiyyaaf hin erge. Yeroo kanatti ture jaalalleen koo yookiin immoo abbaa manaa koollee jechuu kan hin danda'u isaaf jedheen biyya hambaa kan hin dhufe kaayyoo fi karoora isaa galma ga'uuf hojjechaa kan hin jiru na lolee kan natti qabame. Sanarratti waggaa 3 baatii arfaffaa yeroo guutu ani rakkadhe naan jedhee natti boo'aa guyyaa falkan na rakkisaa waan na tureef hiriyoota koo biyya hambaa jiran 4 irraa Miindaa koo baatii tokko kan ta'u liqeeffadheen miindaa kiyya guutuutti dabaleen miindaa baatii 2 abbaa manaa koof hin ergee. Yeroo kana inni natti gammadee, haa ta'uutii garuu manni maatii koo dhumuu waan hin dandeenyeef ammallee baatii 2 walitti aanseen maatii kiyyaaf hin ergee. Baatii sattaan immoo hiriyoota koo maallaqa narraa liqeeffadheef deebiseen ammas waliigalaan baatii 3 jaalallee kiyya kanaatiif otoon ergiin hin hafeem. Sababa kiyya dhiyeessuufis haa ta'uutii garuu anaan nan amanum. Kanaan ammas akkuma duraa maallaqa baatii 2 kan koo fi hiriyoota koo irraa deebisee liqeeffadheen jaalallee kiyya kanaatiif nan ergeem. Amma immoo obboleonni koo deebisanii takkaa'oo bareechiteettaa, harka keeyoo keessa galfatteettaa, warra keenyaaf meeshaa mana keessaa guutii fi kuni haga kanadha, kuni haga kanadha naan jechuun yeroo na gaafatan televizyiina asiitii meeshaawwan kaan immoo biyyaa biteen maallaqa baatii 3 walitti qabeen mana maatii koo mana faranjiin fakkeessee fi waliigalaan waggaa 4 xumuree. Yeroon maallaqa baatii 3 walitti qabeen gara maatii kootti ergu abbaan manaan koo bilbila narraa kaasuu didee. Sana qofaa miti, hiriyaasaa ana waliin wal ta'u tokko waliin walii galee diraamaa isaaf qoosaa yookiin immoo piraankii ta'e anaan garuu daandii jireenya koo narraatii kaachisu natti taphachuu eegalee. Kunis hiriyaansaa kunoo ati maallaqa isaaf erguu waan diddeef qoricha liqimsee jaalalleen koo biyya hambaatti hiriyaa biraa qabatteetti jedhee naan jechuun natti taphachuu eegalee. Akkam ta'e ree yeroon jedhu hospitaala deemee fayyee garaan saammayyuu baay'ee dhukkuba naan jedha. Ammas torbee booddee si'a lammaffaatiif qoricha fudhate naan jedhee. Waa'ee jaalallee kiyya kanaa namni biraan ani gaafadhu hin jiru. Hiriyaamti isaa kun torbee 3 erga natti taphatee booda torbee 3ffaa irratti abdii kutadhu, jaalalleen kee of ajjeesee awwaalcha isaa yoo qaqqabdeef amma biyya jirtuu ka'iitii koottuu naan jedhee. Dhuguma nama biyya ormaa jiraatuudhaaf jechi kun yookiin immoo mardoon kun hagam akka inni ulfaatu isinitti dubbachuu hin danda'u. Dhuguma jaalalleen koo waan of ajjeese natti fakkaatee nama gara biraa nama tokkorraallee otoo hin qulqulleeffatiin maatiin bira hojjedhu abbaa manaa kootu miidhame jedheen tikkeettii xiyyaaraa gatii dabalataatiin galgaluma sana kuchisiiseen ganama barii akka biyya hambaatti ka'een naannoo gara galgalaa biyya Itoophiyaan seenee kallachumaan konkolaataa kontiraata qabadheen gara bakka biyya jaalalleen koo jiru nan imalee. Akka tasaa ta'ee eenyuttiyyuu maatii kootti illeen bilbilee uffata gaddaa uffadheen hiriyaasaatti bilbileen awwaaltani moo jedheen gaafadheeni. Yeroo kana inni ammayyuu natti qoosuu dhaabuu dhiisee awwaaluudhaaf si'in eegaa jirraa jedhee natti haasa'e. Anis dhuguma awwaalchisaa guyyaa 2 booddee kan hin qaqqabadhe natti fakkaatee yeroon deemeen isa bira gahu 2 ta'anii natti kolfanii natti qoosanii akka nama maraatee yookiin immoo sammuun isaa tuqameen ta'e of to'achuu nagaan dhabee baay'ee qalbiin koo tuqamee wantan isa dhabe natti fakkaatee keessi koo baay'ee jeeqamee. Haa ta'uutii garuu bifa kanaan dhufuun koo hiriyaasaa lamuu lammataa bara jireenya koo keessatti akkan dubbisne jaalallee koodhaan immoo kanaan booddee du'ee mitii waan fedhe otoo ta'ee nahuu akka hin qabne keessa koo amansiise. Haa ta'uutii garuu dhuguma yaaliiwwan kana yaalee akka ture hiriyoonnis ta'e namoonni naannoo isaa jiran natti haasa'anii dubbiin kun hundi garuu diraamaa akka ture kaleessa otoo hin taane har'a haala naaf galuutiin natti himame. Har'in har'arra jiru har'a salphaa miti. Haa ta'uutii garuu rabbumatu akkan waa'ee koo dubbadhuuf na gargaare na taasise malee ani nama kanaan turre. Torbee 2 isa bira ergan turee booda torbee 2 immoo maatii koo bira tureen gara biyya hambaatti deebi'ee godaane. Si'a kana waadaa galeefiin lamuu lammataa maatii koof sharfee saantima tokko hin ergu jedheen waadaa galeen deeme. Kanaan baatii baatiidhaan maallaqan hojjedhu hundumaa gara jaalallee kootti ergaa waggaa 2 dabarse. Turtii waggaa 2 booddee jaalalleen kiyya kuni maallaqa si'a kana naaf ergitu baay'isii naaf ergii dhimmaaf hin barbaadeeraa, yoo dandeesse hiriyoota keerraa liqeeffadhuutii naaf ergii wantan bituun qabaa, sana immoo sarpiraayiziin si godhaa, atis bara dhufu dhuftee wantan sarpiraayizii godhe kana ni argita naan jedhee. An akka yaada kootti mana ijaaree xumuree Meeshaa qaqqaalii bituudhaaf maallaqa guddaatu isa barbaachiseen se'e. Kan nama ajaa'ibu si'a kana immoo miindaa baatii 2 hiriyoota korraa liqeeffadheen waliigalaan miindaa baatii 3 abbaa manaa kiyya kanaaf hin ergee. Baatii ma'ani argee fi cidha maal fakkaatuun gaa'ela gaggeeffate. Cidha kana kan hin arge obboleessi koo naaf qoodeeti. Intala keessan dhiiseera, intala keessan waliin adda baaneerra jedhee itti himee waamicha cidhaallee maatii koof dhiyeessee maatiin koollee otoo natti hin himin kan ani argu suuraa cidha isaati. Kanaan booddee jireenya koo keessatti kan ta'e darbee darbee malee guutummaatti hin yaadadhu. Inni fuudhee ji'a tokko yeroo hin guunne keessatti hojii hojjechuu dadhabeen sammuun kiyyas tuqamee warri na hojjechiifatan xiyyaaraan gara biyya Itoophiyaatti na erganii xiqqoo xiqqoo kan hin yaadadhu buufata xiyyaaraa Boolee Intarnaashinaalii keessatti namoonni mucaa kana beektan jedhanii namni namaan nama ana beeku yeroo naa gaafatanidha. Guyyoota muraasa naannoo san argan turee booda daandii naannoo buufata xiyyaaraa deddeebi'uu suuta suuta of dagachaa suuta suuta of wallaalaa beela'aa wanti nyaadhu wanti dhugu dhibaa uffanni uffadhe narratti xuraa'aa uffatan jijjiirradhu gara biraa of biraatii dhabaa ifaa ifatti nama daandiirra jiraatun ta'e. Takka takkaa of hin yaadadhaa. Takka takka immoo guyyaa 2-3 eessa akkan oolee fi eessa akkan bule wanti hin beeku hin qabu. Yeroon xiqqoo xiqqoo of yaadadhu nama na beeku magaala keessa nan barbaada. Haa ta'uutii garuu uffanni kiyyaa fi haalli kiyya guutummaa guutuutti maraatuu waan na ta'eef gariin na baqatu gariin immoo bishaan natti naqu. Daandiirra qofaa kiyya naasa'a. Maraatuu akka koo yoon argadhe waliin ooleen waliin bulaa. Jireenyi kiyya biyya hambaa deemeen of jijjiireen nama ta'a inni hin jedhe gara maraatummaatti jijjiirame. Sana keessatti namni na beeku hin jiru. Bifti kiyyas wallaalchisaadha. Yeroo tokko tokko qaamni koo dhiigee dhiigni narraa dhangala'ee of hin argaa. Yeroo tokko tokko immoo bobbaa ofirratti gadhiiseen bobbaa kiyya ofirratti hin argaa. Baay'ee fooliin qaba. Akkan foolii qabu natti dhagahama. Yeroon guyyoota muraasa booddee ofitti deebi'u deemeen haga danda'e ofirraatiin dhiqadha. Mana namaarra deemeen nyaata hin kadhadhu. Waanuma namoonni natti kennan xuraa'aa ajaa'aa keessaa funaaneen hin nyaadha. Oolmaan jireenyi koo guutummaa guutuutti kana ta'e. Yeroon ofitti deebi'u yeroon nagaa ta'u isuma sirrii namoota faana haasa'uu nan yaala. Haa ta'uutii garuu na hin fudhatanii. Rakkoon nama daandiirra jiraatu kana qofaa miti. Karaa deemaan machaa'aan halkan akka barbaade nutti taphatee deema. Yeroo tokko tokko bakka murtaa'aa kan ciisnu yookiin immoo jiraannu yoo ta'e bakka sanatti namni mallattoo godhatee sa'aatii namni hin jirre irratti dhufee wanta barbaade nu godha. Yeroon jireenya kana keessa jirus nan yaadadha si'a 2 ulfaa'eera. Haa ta'uutii garuu si'a 2 sana ulfinarra ture maal akka ta'e dahuu kiyya dhiisuu koo wantan beeku hin qabu. Sababiin isaa immoo yeroo dhukkubni koo natti jabaachaa dhufu baatii 2tti illee dammaquu dadhabeen yeroo dheeraadhaaf qalbiin koo yeroo inni of wallaalu nan qaba. Sana qofaa miti. Maatiin koo illee dhufanii na fuudhanii gara hospitaalaa na geessanii naannoo baatii 4 na waliin rakkatanii akka deebi'an ergan fayyee natti himaniiru. Haa ta'uutii garuu maatiin kiyya dhufuu isaaniis na gargaaruu isaaniis hospitaala seenuu kiyyas wantan beeku tokkollee hin qabu. Kanan jiraadhe. Kana keessatti waggaa 4 ergan dabarsee booda dhibeen kiyya kanan keessa turerra xiqqoo natti laaffachaa dhufuun yeroon gudeedamu, yeroo konkolaataadhaan na fuudhan, yeroo dhaqna na dhiqan, yeroo deebisanii bakkeetti nagatan fi kanneen kana fakkaatan yaadachuu fi arguu nan jalqabe. Halkan ana dabalatee dubartoota kaan fuudhanii qaama nurraa dhiqanii manatti nu galchanii akka barbaadanii nu godhu. Guyyaa tokko mana namaa keessa taa'een sa'aatii dheeraatiif dammaqeen maaloo na dhiisaa ani nama fayyaadha jedheen kadhachaa tureera. Dhiironni qullaa dhaabbatanii na waliin dabareedhaan natti dhufan 8 ni ta'u. Ana qofaa miti. Dubartiin akkuma kiyyaa sammuun ishee tuqamee har'allee daandiirra jirtu akkuma koo gochaa bulanii ganama otoon bari'iin namni hirribaatoon ka'in daandiirratti dabarsanii nu gatu. Sa'aatii 2 sa'aatii 3dhaaf walitti fufiinsaan dammaquu nan jalqabe. Booddee irratti jireenya kana keessa gara dhumaa yeroo naaf ta'aa dhufe nan ulfaa'e. Ulfaa'uu kiyya qofa otoo hin taane garaatti baachuu koo yeroon beekutti nama dhaatii kunuunsa ofiif gochuun jalqabe. Duraan mana namaatii nyaatas ta'e dhugaatii kan hin kadhanne si'a kana nyaata dhoqqee wantoota summii keessa jiru hin nyaadhu jedheen mana namaarra nyaataaf dhugaatii kadhachuun jalqabe. Sanaan yeroo dheeraadhaaf yeroon ofitti deebi'u yookiin immoo qalbiin koo nagaa ta'u ofitti deebi'een of sirreesseen uffata koo qulqullina koo laga bu'een eeggachuu jalqabe. Jijjiirraan uffataa waan hin jirreef waan akka carqiif barbaaddadheen keessa qaama koollee Ofirraatiin miicaa. Bifa kanaan guyyaa tokko hospitaala keessa galeen miixachaa otoo hin jiruu miixuudhuma dhalachuu daa'ima koo irratti lubbuun koo baatee yeroo isheen deebitu qalbii kootiin sirriitti nan hubadha. Yeroo lubbuun koo baatee deebitu ana jalaatii yaaltonni dhiiga qulqulleessaa jiru. Akkan ani sammuun koollee sirriin taane ni haasa'u. Kana qofaa miti. Hospitaalli na galchan kan dhuunfaa ture. Naannoo manani daandii irratti miixachuu jalqabe irratti dha fakkaata. Gatiin hospitaala sanaarree namoota na fidaniif itti guddatee yaaltonni mana yaalaa namoota achi keessaa maallaqa walitti buufachiisaa jiru. Kana hunda dammaqeen gara qalbii kootti deebi'een sirriitti nan beeka. Dhuma irratti mucaa kiyya natti argisiisanii ni miiti yookiin immoo waa tokko ni gooti jedhanii waan sodaataniif bitaa isaanitti galee fayyaa ta'uu koo fi ta'uu dhiisuu kootiif gaaffiiwwan garaagaraa na gaafachuu jalqabanii. Yeroo isaan gaaffiiwwan kana na gaafatan waan hunda al takkaatti yaadachuu hin dandeenye. Suuta suuta garuu akka sammuun koo nagaa ta'ee fi mucaa koo akka guddifachuu hin danda'u, maatii akka hin qabu, maatii koo bira geessuu akka hin danda'u, maatii koo akka naaf waaman fi kanneen kana fakkaatan wal keessa fuudheen isaanitti haasa'a. Maqaa maatii koollee yaadadheen isaanitti hime. Biyya dhaloota koos, maqaa abbaa manaa koos fi kanneen kana fakkaatanii. Haa ta'uutii garuu waan ammaa otoo hin taane waan duree akkan haasa'aa jiru yaaltonni hospitaala sana keessaa yerosuma galeefi. Kanaan abbaan hospitaala sanaa dooktaradha. Hamma jabaattuutti mana nan kennaa fi dhuguma qalbii isheetti kan deebiteettu yoo ta'e gara maatii isheettis nan erganaan jechuun gara mana tokkotti na geessanii nyaatas dhugaatii koos uffata daa'ima koofillee ta'u naaf kennanii achumatti na wal'aanuu jalqabanii. Bakka kanatti gaa ture seenaan jireenya koo kan lammataa guutummaa guutuutti kan jijjiirame. Maqaa koollee barreessuu guutummaa guutuutti fayyaa akkan ta'e fayyaas akkan jiru haalota isaan na gaggaafataniin mirkaneessuu fi kan hin jalqabe. Naannoo baatii 2 kutaa mana dooktaraa kana keessan jiraadhe. Baatii 2 booddee dhiigni karaa sagaraa koo ni ba'a ture. Inni naaf dhaabbatee jennaan amma maatii kee barbaaduu dandeenya naan jechuun dooktarri kuni hiriyoota isaa waliin gargaarsa naa godhee anis biyya koo itti meen daa'ima koo qabadheen waggaa 6 bara 2007 hanga 2012tti sammuun ala jiraadheen bara 2012 deemeen ija kootiin haadhaaf abbaa koo, maatii koo, daa'ima koo waliin firoottan koo hundan argee gara qalbii koo nagaa sammuu koottis nan deebi'e. Dooktarri kunis irra deddeebiitiin akkan ilaalamuuf beellama naaf qabee torbee 2tti, baatii 2tti, baatii 3tti, baatii 6tti, waggaa 1tti deddeebi'een guutummaa guutuutti bara 2015 nama fayyaa ta'uun koo naaf mirkanaa'ee daa'ima koollee guddifachuun jalqabe. Kanaan booddee bara 2015 waa'ee abbaa manaa keellee ittiin dhiisiin yeroo obboloonni koo naan jedhan humna kiyya kaleessaa waan na tureef maallaqa waggaa amna kanaan irraa fuudhee dhumarratti akkan maraadhuuf sababa ta'e karaa seeraanis karaa humnaanis abbaa manaa kootti dhufanii dhumarratti manni gurguramee lafti gurguramee bara darbe yookiin immoo bara 2016 naannoo baatii 7ffaa booda qarshiin ani akkaawuntii isaa irratti erge haala yeroo siin otoo hin taane haala amma waan gochuu fi waan bituu danda'uun seeraa fi sodaa maatiin koo obboloonni koo irra geessisaniin hanga harkisaa duwwaa ta'utti naaf kanfalchiisanii anis hojii mataa koo qabadheen daa'ima koo guddisuun jalqabe. Yeroo ammaa kanatti rabbiif galanni haa ta'u fayyaa qulqulluudha. Haa ta'uutii garuu haala miidhamiinsa kana keessatti daa'ima godhachuun koo ciniinsifadhee dahuun koo anaafis namoota naannoo koofis gaaffiidha. Sababiinsaa jireenya kana keessa yeroon ture rakkoowwan qaama kiyya irratti gahan hedduutu jira. Haa ta'uutii garuu rabbi isa dhumaa keenaan jedhee daa'ima kana naaf kennee na dagachiisee bakkan du'ee of dagadhee jirurraatii isa dhumaatiif lubbuu haaraa naaf kennee na deebisee jiraachuun jalqabe. Waa'ee koo har'allee wantoonni hin dhumne tariyyoon ifa baase na jalaa fashalaa'uu danda'an wantoonni hedduun ni jiru. Isaaniin amma haasa'uu yookiin immoo dubbachuun fedhu. Isa hafeef garuu rabbi nagaa akkana godhu jireenya gaarii akkanaaf kennu naaf kadhadhaan kadhaani isin biraatii qabu. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qooddee isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee ajaa'ibaa kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi isin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenyaa seenaa ishee dhaggeeffattan yaada keessan wanta isinitti dhaga'ame komentii jalatti qoodaaf jecha qophiin guyyaa har'aaf sa'aatii kana isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.